Biwahyin min Allah, wahyii na godhe Rabbiin nabiyyicha kanaa jaabeek. Famallakahu amrahum, maaliif taligaar? Liquwwatihi aljismiyya, humna qaballe, beekomsa qaballe. Namtichi kun hoggaa bakkitti hin dhufte, jarumti reefu akkasii waywaatu sun tuutti badduun baddumaa beek, tuutti badduun baddumaa beek, waan feete gootus. Tuutumti akkasin reefu waywaatu sun aangoo isaa diddee, waqaaluu linabiyyin lahum xaaluuti, xaaluutuma keenya kana moo? Ee, xaaluutuma kana. Aboo, nabiyyoota, annaa yakuunu lahu lmulku calayna, akkamitti xaaluut aangoo argate? ونحن أحق بالملك منه، nu keessa nama aangoo tana fakkaatu hedduu jira. Heessan dubbiin xaaluuti kennamte masi galee? ولم يؤت سعة من المال, namtichi kun horiillee hin qabu, harki isaa jiidhaa argata. Akkanuma beek, namni gaddaafan yoo waa argatis wal nyaataa beek. Namni balaa jala ture, gabra jala ture, yoo waa argatis irra wal nyaataa beek, hin milkaa'u bar. Akkamit silaa ufiifuu rakkoo keessa jirra? Aboo, eega tokkuma nuu goote, abbuun fedhee waa ta'u hin jaamu, hin ta'u. Xaaluut akkamit xaaluut ta'a? Nam meeqaa jira xaaluutu malee? Yaa jaran, inna Allaha astafaahu alaykum, Rabbiitu file. Ana ajaja Rabbiiti isinitti hime. Xaaluut kun ajaja Rabbiitiin kanin an jee masii galee. وزاده بسطة في العلم والجسم, ربين ni bal'iseef nama kana. Horiin laalina, dubbiin maallaqaame. Qaamallee qaama guddaa kenneef Rabbiin, xuunchaa qaba namtichi kun. Namni waa taru jechuu kan namnillee sodaatu, namni askara ta'u, waanuma zeeroo takka ta'a, feestaala qilleensi ari'u yoo ta'e, namni nama sodaatu beeku masii galee. Namtichi kun quwwaa qaba, humna qaba masii galee, ilmii qaba. Ammas namni alquwwa aljismiyya walquwwa alilmiyya beeku, horiin dhabamullee, namtichi kun biyya hoogganuuf beekumsa qaba. Tokkoffaa kana wakkanaame beekumsa qaba. Isin ammoo horiin biyyan hoogganu. Horiin dhuga barbaachisaadha, horiin barbaachisa biyya takkaaf, laakiin horiin siyaasaadhaa miti masii galee. Namticha siyaasa santu horii bulcha. Namtichi kun ilmii qaba, kun immoo beekumsatti haajama. Beekumsa Rabbi kenneefi. Ibnu Kasiir rahimahullah, namni nama hoogganu tokko hogguma dhaabbatullee nama mul'atu ta'uu qabaa jaaba. Ibnu Kasiir akkana jaayata kanarra, namuma hawaasa keessa hogga dhaabbatullee mul'atu masii galee, hogga laalanillee ija nama guutu masii galee, hogga laalte ija nama guutu ta'uu barbaachisaa jaaba. Kana Rabbiin kenneefi. والله يؤتي ملكه من يشاء. Aboo, wanni kun kennaa Rabbiiti, waan namni harka baasee filuumi. Abbaa fedhetti Rabbi aangoo kennaa, dubbiin tanumaa qabaa jeega. Dirqittuu numa liqimsan, sha'anii Rabbii waan beekanii numa fudhatan, gaama fudhatan jechuu dubbii kana. أصبح طالوت ملكا على بني إسرائيل, mootii ta'e amma طالوت. وأيده الله على الملك, maal Rabbi isa gargaare? بمجيء التابوت الذي كان نزع منه. إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. Taabuta gaafatii, sanduuqa gaafatii harkaa saamame san malaayikonni ba'atee fiduun alaamaa Rabbiin namticha kana erguutii je'eeni. Bar dhufe ta saaxinni sun ba'atamee dhufe, kaayame. Oo, amma namni oggoleef irraa amma oggolan masii galee. Maal dalage namtichi kun amma? فاختار الجنود الأقوياء, namoota waraanaaf ta'u jajjabaa filatee, وخرج بهم لقتال عدوهم, عدو loluuf baanga. Amma dilli naannoon suni naannoo isaanii wajji wal loltu. Warri kun silaa xiqqaatullee warra amantiiti beek. Warri isaanii wajji wal lolu sun immoo amantiin qabu, waaqeffata sun. Warri Arabaa achi qubatu kan jara kana wajji wal lolu sun amantiin qaban. Amma gaa duula qophaawe. Wayita qophaawe, duuluma isaa kanaa ulaale. Tuuti tun tuuta fitinaati, hagam takka nama ajajamti jechuullee laale. Oowwi jabaatee, dheebuun jabaattee jirti. Tuuta tana mee laaluu qaba, hagam takka na wajji sabbarti, hagam takka ajaja fudhatti waraanni kun waan ju'u. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Akka isaan fattanu godhe. Falammaa fasala Xaaluut biljunuud. Oguma gandarraa gabbee Xaaluut waraana san fudhatee qaala inna Allaha mubtaliikum binaharin. Fatanaa beeka. Rabbiin bishaan laga tokko katti bira ga'uu deeman bishaan lagaa kanaan isin mokkoruu deema. Hin dhuginaa bishaan kana. Faman shariba minhu faleysa minni. Namni bishaan kana dhuge na wajji deemuu hin danda'u, duulullee hin danda'u. Ajaja waraanaati kun. Waman lam yax'amhu namni bishaan kana hin dhandhamin fa innahu minni inni na wajji. Fatanaa kaayeef amma Rabbiin nama kamtu ajaja fuudhaa nama kana keessa kamtu ajaja didaa bishaanuma kana hin dhuginaa jeen dheebuutti jira ammas kasoo dubbii hamtuu beeku dheebotee jira jarri kun. Illaa man igtarafa gurfatan biyadihi nama waa xiqquma harkaan fuudhee afaan jiifate malee akka waraanaa bishaan waraanaa afaanumaan jiifatan jedhanii beeki koddaa xixiqqaa asirratti hin deeman san afaan jiisaa deemta gaw gootee yoo fixxe boru waan afaan hin jiiftu hin qabdu masii galee nama afaan jiifate malee jeen hoggaa laga bira gayan fashari jilbiibbatanii dhugan bartuuta fitinaatii bar bartuuta fitinaatii fasharibuu bar haay godhanii.